akkam jirtan hordoftoota maatii Gullalleewud oduulee waqtaawaa ijoo dubbii Oromoo biyya keessaaf alaa yeroon isin biraan gaa tureef gaa jirudha. Kanneen maatii Gullalleewud in ta'in gamanumaan like, share, subscribe gochuun nu hordofaa. ABO Abbaan biyyaa Oromoo, WBO waraana bilisummaa Oromoo, KFO Koongireelistii Federaalistii Oromoo, Qaabaqaa qeerroo bilisoomi qawween isin hunduu dhagaa. Gurmuu bilisummaa ni waraanna diina qawweedhaan wal ta'a. Duulli nutti bahe paartii osoo hin taane Oromoo waan ta'e, dhiira otoo hin jennee kan dubartii dhahe dirqiidhaan gudeedee nama gaheen qabne waan carraa argatee bookkisee baroode. Seeraan nafxanyaadhaa yoom namaa hadoode. Sirni boollaa bahee jiraanu awwaalee kutaadhaan nu qoode. WBO ABO KFO Qaabaqaa sabni kee cunqurfamee waajjirri kee saamamee kumaa kitilaan Oromoon kidhamee xiqqaa guddaan Oromoon miidhamee erga tuffatamne maal eegdaa Oromoo. Filannoon hattoota hin jiruun jiraatu dammaqii yaa qomoo. WBO ABO KFO Qaabaqaa isin abdii biyyaa, abdiin Oromiyaa, falmataa Oromoota, jaallataa hayyoota, gooftaa nafxanyoota diinaaf garaaniru. Ni didee harqoota haa jiraatu WBO'n daa'imman diimaa bada. Waaqa isaatiin malee diinaawaa sagada. Gootummaa WBO'dhaa hin beektu yaa piippi, si hudhee si marsee bosonaa ragada. Jiraadhu leenca koo saba dammaqfadhu ni fayyifta madaa. Ijji keetuu dhiigaa ol qabadhu mataa. Gufuun sin dhayni ammateeti gadaan. Oromoo dhagayi eeboo fontee kan kee fudhadhuu gabbayi. WBO dabalami diina ofirraa dhayi amman booyin gahe hidhadhu of ta'i. WBO'n bosonatti Oromoon baay'inaan maaf ripxaa golatti. Kun biyya ormaatti hin iyyin alatti yoo qawwee hin binnee seennee rabbalatti. Bilisummaan baantanis hin dhuftu tolatti. Xiqqaa guddaan keenya fuula as deebisaa irmaadhaa lolatti. Iyyinee dadhabnee baqannee gaggabnee harka duwwaa deemnee hirmaannee caccabnee lafee gootowwanii dhugaa itti safnee dhiiga jigeen baafne of dagannee rafnee WBO waliin kaanee aafalmannu dafnee ummanni Oromoo WBO'n ilma keeti. Akka irraa nafne namni siif of kenne kabajamuu qaba. Yoo WBO'n kabanyee kabajaan keen caba. Mirga kee kabajuuf falmaa jira daba. Diinni Oromiyaa ABO KFO keessaa baasee gabaa. WBO'n kana diddaaf si falmaa yaa saba. Oromoon maal taate nafxanyaan si nyaachuuf amuummattee kaate. Shirri qodaan madde finfinneedhaan baate. WBO qabna jettee sololotti yaate. Sololoo dhaqanii as deebiin hin jiru. Dirree angaasuudha leenca budaan ciru. Kan WBO tokkichi irra waddu tiru. Dhibba wali qabee daabboo jarri deemtuun irraa fuudhee hiru. Waraanni nafxanyaa geerartuu magaalaa gaafa farshoo quufee nama hunda caala. Yoo bosona dhufee dhukaas otoo hin taane shokokii WBO'tiin karaa fi gulaalaa. Hojii WBO kana diinni jalaa dheessaa. Yaa Oromoo ati maaliif gola teessaa? Oromoo inkaatu bayi gola keessaa. Of barbaadi dafii bakki jirtu eessa? Qawwetti amanii bakka yaadde geessa.
Wobon of kenne rakidate gabbahe garuu waan takkatu na dhibee raajii natti ta'e rakkoon Oromoodhaa callisuuf cinqamee calliseen ilaalee dubbachuuf dirqame hawaasa waajechuuf yaaddee dhimmamee ummata dhukkubee guduunfame rakkoon tokko sabaaf jedhee diinaan morma lola tokko saba jibbee diinaaf tuma dibbee Hacaaluu ajjeesee daandii ispaaltiidhaa kan magaalaa Amboo warri sirbu malee waan hin beekne dibbee gammachuu ililchee harka dhawee sirbee saree raqaan bulte keessi koo na jibbee numatu wal qoodee lafatti warrare tokkummaan jibbuun koo diina nutti kaasee naftii ulaabbane seenee nu dhamaasee amma carraan qabnu carraa tokko qofa nu baaburaa mitimaa abbaan barbaade yaabbatee nu oofa bilisoomuu feenaan ibidda qabadhu yaa saba Oromoo waan harkaa qabdaniin guggubaa garagalcha ibiddaan guggubuun bu'aa guddaa dhalcha. Hordoftoota keenya oduulee waqtaawaa wal duraa duubaan biyya keessaa alaa kan jiran geenyu gullallee jirra laayik sheer sabiskiraayib gochuun maatii